Wanni isiin nu goote maallaqa numa dalayna numa dalayna. Ganda keenya nu ergite innee gisee nuti itti kannine da isiin isaan lachuu nyaataniituma jaarsa isiitii hojii rahaa godhu jirti. Ammaan tana oduma jettu oduma jettu gisee nuti maallaqni nu harkaa dhumu jaarsi kiyya edaa isin jaarsi kiyya janaajjanuu jirtan jetteetuma nuuf kaate. Nuti immoo jaarsa isii akka ta'u jenneetu hin laatu. Isin lachuutu bakka walakkaatti buutanii? Nuti maallaqa gantan ergu jirtiif teenyaame fidaa namni sanaa keessaa kanan beeku jettanii teenuma isinirratti hin dhiisa iyyuu halkanii jettee tuma nurraa fuuti maallaqa hin ergine gizeen teennee bakka silkii ijoollee Oromoo takka arginee dawwallee gaafannu hin ergine isin lubbuunuma jirtanii yaanii warra keenya nu gaafatan. Maallaqa dila telefoonallee hin qabnu nuufis hin binne beeyte. Ijoollee sana akkasitti arginee irraa fuuneeti dawwalanii. Yoo yeroo ammaa kana heerumne jee. Tamaam. Jaarsi namaa akkanaa miti irraan kana faanumaa miti. Niin heeruma jeetini waan dhamaatu heerume na argaame. Ish maaluma si. Jaarsi nama akka jaarsa namaatti jiraachuutti jiru kun ajjuusa. Irraan tana moo anumaaf hin beeku ani isaa. Namni akka namatti si wajjin gala naan jeen na sosobe. Inni immoo gizee gabbee tagiraati. Namni akhbaara meeqa natti buuse. Ani immoo akhbaara kana guutuu dhoyseetini mi'a fichuu jaarsa kiyyaa mee anaa bultii kiyya fedhaa mi'a fichuu wanni bultii wallaalallee anaa tolchaafi jeetini wajjin jiraachuutti jira. Ijoollee dhiirti sanaa guutuun akkanuma yaamee yoo ati faan kan immoo asii qabdu kan maalee asii qabdu hin heerumini naan jedha. Haa haati jedhee duuba maaliif hin heerumu? Ni hin heerumaa miti ni hin heeruma jeetumaan nama meeqaatamii wal lollee harka darbee heerume. Inni immoo warraan tana inumaan gaggaareeffatu fedha. Hayi anaa miti waa qasaman billaani barbaaddatu sanaadde nama sanaatiin ish nama sanaa keessa ture heerumni duraanuu rakkoo tana qabdi. Inshaallah maatii miti garuu khayrumaa. Maal boo? Isii Deemboo isii irraa kanaa miti. Wayyaa rabbi kiyya. Maali? Maali? Wayyaa rabbi kiyya. Isii kana jettuun illee itti illee dhaabatu. Oromoo irraa gattaame. Mee isatti hin gattaa? Maal taate? Maal ta'uu lafaan akkamiin? Salphisee hundumaa loltu koo. Boonu raasuu juuzaati nama akka namaati. Maal Nama ajjuusan? ajjuuzaadhe. Ammoo. Eessi. Akkamitti ajjuusan? Ajjuuzaan ajjuuzaadha. Arraba maaltu nagee maal? Arraba maaltu nagee? Iji xiyyaan jechuun himina namaa dhiisee si arge. Ayyaa akka biraa haa. Anaa maal jira? Si wanti jirtu tun bee. Anaa miti namni ati maareetiyyaa giseetti olus maareetiyyaa ni barbaadata tamaa. Dheengaddaan si fuudhee bara. Kalee maana fuudhee tamaa amma. Duuba maal qormaanni jiru? Amma maana fuudhee qormaata siit irraan jirre eksiyoon irraan godhin maali faayidaan jira. Tamaa. Rengee iddoo si fuudhee. Maali maal taate? Waan fedhe. Ayi. Oo waan tanaaf Waan- mataa asii kan waliin beeku. Waan mana jitaati fuumaan goone deemu. Harama jiraatu afaan hin beeku aniiti. Harakaata ani tuttum lallaalatu kana ofirraa dhiifta laal ni dhiiftaa ni dhiiftaa ni dhiiftaa ni dhiiftaa sa Oo haayi si godha. haay eenyu haay goota eenyu haay goota ati galli ishii eenyu haay goota. Akka ijoolleetti hin shaffeera bukkee si kaasanii. No, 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 no. Aara buufadhuuti booda ol deebi'a. Karaa saahiba keetiin saahibi baalagee nama balleessa. Deemboo. Maal ta'een jeessa kun ish waan dhamaatu ajjuuzaa heerumna jennee waan dhamaatu heerumna. Eeggattuu asi fuudhee maara nan fuudhu. Barbaannaan waa inni qabu jee malee waan inni qabne jee. Maali boo? Maali jee? Maaltu asi si hafa? Maal ta'e? Maal taate irraan kana fuula kee sirrii fuulduraatee taa'u jirta. Intal wallaahi bas woman taa'ee ture aarsu jira yoon isin dhugaan isee ta'a. Ni heeruma jeetiin intal waan ajuuzatti seenee waan dhamaatu. Mi'a jira sitti nu dubbistaa jedhe. Yaa goofti numaatu fayyada daa'u numaatu hayyamsaa Hiyyafaani numaatu ifa duraan isaa takkatti dalagee galu ammaa tana zaa shani dhufaa'u numaatu. Haayee. Wallaahi isa dhalaan takka inumaatu dhufteeti dhalaan lamaan takka na bira dhuftee takka inumaatu hartee fixatte takka inumaatu wayyaadha tamoo irra dullattii san inni bishaanillee naa qici jeeni isuma sana erge xaanuma jaartii tanaa bira na guban qabu wayittuu na zina na inni isaa bokkanumatti. Goyaa sanaa tanaa takka kan dalagina tinaa siin jedhama. Barati bar ati ka kiyyoo iyyatti dhiibi. Tamam. Ni sodaataa intala. Waan kan inni gootaa irra hirriibaatiin illee dhaqeera. Wanti ijoo kan ammaa ta'e numaatu naawun dubbisu numaatu bishaan illee isumaan dhaqichi aanan jaartii tiyya hinaanaan sa'u kam. Garuu wayi halkan mukoon hojii irra biyyaanii. Yaa kun beekne bakka sanii garuu ani. Kurfaa turee gala wanni kurfaa gadii kana gala. Kurfaa gadii gala ammaan tana duraan ka sireeti. Ati eessa rafu jirta ree? Ani ammaan tana asumaan rafu jira bakkuma duraanii sana. Jaarsi kiyyaa jakkaan itti raawwatu dhabeetii firraa ari'ee bara ammaan tana isaa. Hayi edaa firraa ariite. Firraa ari'ee kaayyaa jira. Eessa jira ree? Hin beeku amma bakka isaan jiran ammaan tana ni hunda garreeni. Wallahi baga firraa ariite intal dhalaan takka tartiiba qabdu bareedee bultii nama balleessu malee namaa nama kiyya jettee fitti hin qaabinaa dhaabatu. Tamaam inumaa gootaa ofii jijjiirratee mi? Intal qabdan ga sammuu qabda wallahi wabillahi. Tamaam bultii dandeeni feetaa nagan ishee. Nama tokko fitti hin seensise. Intala irraa tana shat shat jettaa warri hafisir jettee akka kiyyaa walitti ni waraana inumaa irraa tina dhuftee aduun irraa bu'eewu. Wallaahi Godhii siyaara kana. intal kiyyaa kun maaluma irratti argee kan na tuffataa hin nyaa bara. Yaa kun beeku dhiirtii ammaan tanaan. Amala jijjiirratee jirti. Inumaa ati wayyaaraa baga biraa ariite irraa tana bobboonnee jirta. Inumaatu gisee duraa bara sa'aatii takka fa galgala dalagee na galee ha duraan hojii tiyya jee akkasii na dhungatee wanti ijoo kana ammoo ijaanuu lafattuu na laalu dhufeetuma bakka dhaqee rafee hirriiba bakka. Useetuma bakka ganaa namni gaafatu inumaatu intaluma guddoo san gaafataa bishaan ni qicciifi dullattiin san nu gubbaanuu jaalattee na fakkaatti kan isin. Ana dhiisee dullattuma sana akka jaalattee iyyaan laala waan ajaa'ibaa. Mee osaa gaamee jiru. Akkasitti biraa gara wayyaatti illee laalle garuu gabaa dullattii sana. Baga biraa ariite wallaahi. Dhalaa kana ati sanaa kanatti dhalaa ati galtee gaafa ati dura heerumtu kamiin siin jedhe. Gaafa nan dura heerumu sana yaatti natti himte hayaa boobuleen laala diriidhaa miskiina jeetumaan ol naqeeni. Wanni miskiinaa akka hin jirtu. Haasaa dheeraadha qabda. Kayitiin achi deemaati. Numaatu ati harkaan kana ijoolleen illee narraa deemteeti. Shashateetiin achi deemee araaraa godhu deemaa bara. Ni beeksiftaa laaffisuu eegattee bootora eegatte na agarsiisu dhufte. Lakki qaama dhiqadheetu waan bar ni hin dibanne huccuullee hin qayyaranne akkanumatti. Isin immoo- Sumaan laala jeeti. Bakka jeetiin as dhufee barammaan tana inumaatu har'a shaan jechuu deemu ijoollee taate. Arra jaarsa keetii wajjin raawwatu. Dheeraa godhu deema. Maasha Allah yaantan. Mee kayatiin achi deemu. Ayeeti Ugaandaa duraan kana guyyaa guyyaa shat shat jettu. Durba deemi garuu nun irraanfatanii. Tamam. Ayeeti dukkanaa ifaa siibsu. Ayee tamam barsalaama. Itti kunillee yaa'u. Itti haala urjii kan dhalaan bira jirtu itti wanni kanaa fi akkanaa an kiyya kaja an bicitiin bira jiru itti haaraan isaatillee kanumaami. Way urjii way urjii. Maal boo? Boo maal? Ijoollee. Sarta. Mana urjiitii dhufne yaa. Mana urjiitu dhufne. Hayi. Jaarsa urjiitiif urjii waliin fixxaniiti natti dhuftanii. Anarraa yaa. Yaaduma ishee eenyeen lola. Anarraa yaa yaa boo. Yaaduma ishee eenyeen lolini taa'ee namaa hin dhalanne ta'u gatteenye suuta sitti mana rakkannee. Maaloti himattan? Maaloti himattan? Rakkannee dalaguutti hin jirtanii? Hojii dalagu. Maal kan inni yaalan hin baasin ka. Sumatti himanna gattee. Ani kottaa taa'e. Yaa Allah. Gattattaa hamiin naa kutinaa. Hayee maal natti himattan? Mee maal isin goote? Wanni isin nu goote maallaqa numa dalayna. Hayee. Ganda keenya nu ergite inni gisee nuti itti kanneen edaa isiin isaan lachuu nyaataniituma jaarsa isiitii hojii rahaa godhu jirti. Hayee. Ammaan tana oduma jettu odumettu gisee nuti maallaqni nu harkaa dhumu jaarsi kiyya daasin jaarsi kiyya janaajjanu jirtanii jetteetuma nu kaate. Hayee. Nuti immoo jaarsa isii akka ta'u jenneetu laala. Isin lachuutu bakka walakkaatti buutanii? Nuti maallaqa kan ta'e ergu jirtiif ta'e nyaame. Fidaa namni sanaa keessaa kanan beeku jettanii seenuma isin irratti hin dhiisa iyyuu halkanii jettee tuma nurraa fuuti maallaqa hin ergine gisee nuti jennee bakka silkii ijoollee Oromoo takka argine dawwallee gaafannu hin ergine isin lubbuunuma jirtan ijaanii warra keenya nu gaafatan. Maallaqa dila telefoona illee hin qabnu nuufis hin binne beeyte. Ijoollee sana akkasitti argine irraa fuuneeti dawwalanne irratti. Isin baati bakka takkatti itti raawwataniiti. Adda addatti itti raawwatanii. Bakkuma takkatti itti raawwannu. Maallaqa waa fiddanis bakka jirta. Ittuma kan bakka maallaqa gisee nuti maallaqa kun sun akka nu feetee bakka itti ol nu teessifte maallaqni kun nama immoo har'aan kana huccuu teenya fuutee alatti irraa gartee narraa yaa dhalaa shafartu ittee nu horiitte jaarsi kiyya wal lolchiisu jirtan jedha isin jaarsi kiyya narraan jaalattaniif. Akkana laaluu jirtanidha. Wajji galuu malee homaa isinii hafne nuun jette. Nuti immoo jaarsa isii akkatti akkaa hojjennee ilaallee hin beeknu. Ijoollee teenya kalaa sana akkanan seene. Ifuma naa godhaa yaa. Wallahi akkanan seene. Ifuma naa godhaa manni khayraa itti quufa akka keessan taatamaa hanga dalagaa argattanii. Tamam, nagaan battaa wallahi irraa godhaadha. Ana immoo akkanan seene ifuma naa godhaa yaa. Isin kaa nagaa wajjin jiraana tamaa.